ishee rakkoon qabu. Deemana faana deemuun akkasii qaanessi rakkoon qabu waraana lasii faana deemu ishee homaa rakkina qaba. Anis guyyaa tokko iddoo namni dhaabbachuu danda'a, iddoo namni gahuu danda'a waan ta'eef waan tokko natti hin dhagahamu. Hiyyoon waan jiru qabeenya argachuu waan jiru qabeenyi immoo fayyaadha. Fayyaan jiraanna waan hundumaa argachuu dandeenya. Kanaaf warri qabeenyatti amantan kun sammuu keessan duwwaa waan ta'eef si faana deemuunis si faana haasa'uunis nan barbaachisu sirumayyuu. Innaa deemu hiriyoota si fakkaatanis qabadhu. Warraatu bakka akka keetii warra haftaanii warra qabeenyatti amanan duukaa deemu kana booddee rakkoon qabu kan koo. Kanaaf dhiphatinani waan barbaade yoon uffadhe waan barbaade yoon ta'eyyuu ofitti amanamummaa keenan jiraadha. Jecha namaatiif iddoon qabu isheen ayyaantun akkasiidha wayyaa ciccitaa uffatti wayyaa maaloo uffatti takkitii torbee meeqa uffatti singalchi waggaa tokko yoon uffadhe kan qabaniin gabaabaan jedhan. Kanaafuu waa'ee koo waan nama ilaallatu nama tokko yoon ilaallatu waan naa ta'u waan nan baasne waan na baasu anatu beeka waan ta'e kun waan nama galchuu qabu. Kan ofiifumee dhiphinarra hin jira hiriyaa koo dhiphinarratti dhiphina naan dabalee. Harmeen kun haadha dhukkubsachaa jirti. Waa'een harmee kootiyyuu baay'ee na dhiphisaa jira. Mee na dhiisi. Na dhiisi bakka an danda'u mataa na dhukkube. Amma biinoo adeemu. Waa'een dhuma sila waa'een kee dhumu bar. Yeroo kamuun dhumu kan kee takka wayyaan hodhadha jetta takka biddiina tolcha takka harmeen gargaara takka dhukkeen harra jetta bichaa kee gaafa dhumuun beekuun. Akkam nama aarsita. Dhugaa baay'ee sitti hariira. Fanni kan maamma torbe tokko kana booddee dhageessa kana booddee ani siyyaamusi nafaana san deemi karaa nan deemarra hin deemi ani hiriyoota koo kan nafa fakkaata warra haftaan warra qabeenya qabanan baafadha malee iyyeetti ishee kakeetii wayyaa asiin hodhaa maal jechuudha wayyaa akkasii uffatte nafaana deemta. Kanaaf maal booddee naan afaan deemu waa'ee harmee koo waa'ee baay'ee koo maaloo koo nan galcha na samaatti na galchin waan na dhibeena akka barbaadetti jiraadhu akka barbaadetti deemu garuu afaan deemtu lammaffaa har'aan alatti. Very good. Kan nama aarsiti. Argitee miti hojii keenya dhuunsitti muudamsee gorsu mucaan akka maqaan mataan ishee tuqamu gochaa jirta. Maal sii godha maal argatta? Bakka wajjin deemuun barbaadu taanammaaf itti muusii barbaachise irraa godha akkasumatti bakka ishee dafuun gala isheen beektudha waan ta'eef ayyaantun nama waan hundaas caaludha ishee haraati wayyaadhaaf jettee akkasitti waqqasuun qabdu turte. Inni qabus dhabuu danda'a. Inni dhabes immoo argachuu danda'a. Kanaaf qabeenya qabante hin deeminati. Qabeenya yoo qabaatte nama olluu wayii of seete mo'ati. Dhabuu dandeessu boru akkuma isaanii kana deebitanii. Isaanis dur qabeenya oduu qaban amma deebianii dhaban miti. Kanaafuu isinis akkasumatti dhabuu dandeessu. Kanaaf hiyyummaadhaan nama waqqasi. Mucaa sammuu tuqimme waa'ee haadhatu baay'ee ishee dhukkubsaa jira. Waa'ee harmee ishee waa'ee bakka baay'ee tokko ishee dhiphisaa jira waan ta'eef dhiphina irratti dhiphina dabalanii. Deemi karaa nagaa. Isheenis kophaa adeemtotis barbaadadhu baadiyyoota akka keetiin. Ayyaan tokko ishee homaasitti nagaamni darba hundi isaa homaa miti ati homaasitti nagaamni waan tokko ishee dhiisni sammuu ishee sirriin hojjetu. Naarinati ishee wajjin ishee. Haala warqee gurguddaa naaf galatamu. Hin haaroonni dhugaa nama iddoo nama akkasii waan akkasiitiif iddoo kennu ta'anii ayyaantun jechuudha. Na yaada waan hundumaa isaa gadi fageessee yaada waan ta'eef tarii itti fakkaachuu danda'a. Hiyyeessi waan deebi'ee argatu isaan itti fakkaachuu dhiisuu danda'a warra qabeenya qabanitti. Garuu hiyyeessis nama waan ta'eef sila namummaa isaatti amanu malee nama qabeenyaaf jedhanii bakka harkaa qabna akka barbaannetti uffannaa akka barbaannetti nyaannee dhugna jennee namarratti taphatu namarratti bakka waan taane hojjechuun nurra hin jiraatu ture garuu ishee daftarii gaafa galee akkuma kee kanatti bareeditee yaaduu dandeessi isinis qabeenya qabdu garuu ati kun baay'ee nama gaariidha nama jechaan nama tuqu miti isheen garuu yeroo hundumaa jechaan na tuqxi akka hin taanetti na taasofti hin haaru garuu maaliif sammuu dhugumayyuu qabeenya hin qabnu akka ishee wayyaa yeroodhaa yerootti jijjiirradhee uffachuu hin danda'u waan ta'eef kanaan na tuqu ishee mutuu nan aarsu ani kan
ana gaddisiisu xiqqoo yeroo hundumaa kan na yaaddeessu waa'ee harmee kooti waaqayyo harmee kun afeessennaan waan tokko isheen dhibbadhu qabeenyi fayyaa qabu waan ta'eef waan tokko qabeenya xamanee ofiin dhibbisu jechuudha fayyaan kun jiraannaan qabeenya argachuu hin danda'a waan ta'eef ati gorsa keetii guddanaaf galatoome beektuun akka kennuuf baay'eetu siin jedha naaf jiraadhu warqii goshee